jaalalli dhiiraa dubartii jidduutti argamu maquma tolchuuf jaalala jedhanii malee keessi dhibeedha. Walirraa dhibamu dhibeedha keessi. Nama tokko osoo hin harkaan hin tuqin ijaan qofa laaluudhaan yeroo garii gurraan yeroo garii gurra qofaan khaasatan dubartiin jaalalli dubartii gurraan seena jedhan. Dhiira ijaan seena. Dubartii takka bira dhaabbattee ebaluu nama akkasiiti, ebaluu akkas bareedaa, amala akkasii qabaa, qabeenya akkasii qabaa, haasa akkas danda'a. Wantoota qalbii namaa hawwatu. Yoo biratti dubbatte irra hedduun dubartii gurrumaan amantii jedhan. Jibbuufillee gurrumaan jibbiteedhaan dubartii amala rabbi uume. Jibbuufillee jettema tartiiba hin qabne tokko waan qabatama hin qabne tokko gurratti deddeebiftee itti himte gataa dhufti harki guddaan. Dubartii hundaa miti dubartiin harki guddaan. Dhiirri immoo arguu barbaada jedhan. Jaalalli dhiira ijaan seenti, dubartii gurraan seenti jedhan. Garaagarummaan jaalalaa fi budaa jaalalli nama laale miti. Nama laale miti jaalalli. Nama jaalate miti. Budaan immoo nama laalame miti. Garaagarummaan isii tokko. Jaalalli akkuma nama tokko yoo budaadhaan dhahe ija summiitiin rukute, ija hinaaffaatiin rukute yoo namni sun dhufee tufeef yookiin dhiqateef dhufee bishaaniin tuqe yookiin mallattoo faana isaa athara waan tokkoo zoyitiin tuqe dhukkubni sun keessaa ba'a waan ganaatti dhufuu deemu. Akkasuma namni tokko nama jaalate yoon argatiin